Darsii tafsiiraa ta guyyaa har'aa barannu itti fufna. Bakkeen irraa qaraanu aayata 38 irraa qaraana. قال الله سبحانه وتعالى: هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. أما نبي الله زكريا عليه السلام Rabbii isaa kadhataatiin jira. Maal jedhee Rabbii isaa kadhate? Dura dursoo odoo waan inni jedhee Rabbiin kadhate hin dubbanne, hunaalika da'aa Zakariyaa jedhe. Hunaalika bakka kanatti, bakka kam? Waytuma Maryamaan akkaataa isiin itti razzaqamtu argee jedhe. Zakariyaan alayhi salaam karaamaa isiin Rabbi irraa qabdu, akkatti Rabbi isii kabajee jedhe waytuma arge, ilmoo kajeele, ilmoo hawwe. Tayyib. Ilmoo hawwee, hawwii kanarraa adaa Rabbiin rahmata namaa godhaa ka jedhu, rahmata Rabbii yaadatee, inni duraayyuu nabiyyiidha. Erganaa hunaalika bakka kanatti da'aa Zakariyaa rabbahu yookaan wayta kana jecha. Hunaalikaan yeroo irratti illee ni dubbatama, bakkee irratti illee ni dubbatama jecha. Hunaalika da'aa Zakariyaa, bakka kanatti Zakariyaan kadhate, rabbahu rabbii isaa kadhate. Qaala ni jedheen rabbii isaa wayta kadhatu. Hablii, yaa Rabbi naaf kenni hibaa. Hablii jedhe laal, yaa Rabbi naa kenni. Min ladunka si biraa naaf kenni, dhurriyyatan hortee, xayyibatan gaarii, saaliha mubaaraka ka dalagaa ati jaalattu dalagu. Dhurriyyaan horteedha. Horteen tokkoonillee ni jedhan, baay'eenillee ni jedhan. Wanti inni kadhate amma as teetti walada saaliha. Hortee ilma qofa naa kenni jedhee hin dhiifne, ilma gaarii naa kenni jedheen. Dhurriyyatan xayyibatan ey waladan saalihan. Innaka samiicu du'aa. Ati yaa Rabbi kadhaa namni si kadhate dhagayaadha. Kadhaa san ijaabaa namaa deebitaa jedheen. Rabbiin subhaanahu azza wa jal gabroota isa kadhatte ijaabaa deebi'aaf, ni dhagaha Rabbiin. Kanaaf yaa Rabbi ati kadhaa tiyya ni dhageetta, haala kiyyallee ni agarta, zurriyyaa saaliha hortee gaarii naaf kenni jedhe. Qudraa Rabbii argee jennaan ilma argachuudhaaf kajeelee naaf kenni jedhaan. Achi dura manguddumatu itti jira. Umriin isaa deemee jira. Umriin Nabiyyallaahi Zakariyyaa odoo ilmoon argatin baay'ee ture. Amma gaa Rabbiin yeroo bonaa dhiyana gannaa Maryamaa kennu. Rabbi yeroo kaan dhiyana silaa yeroo sanitti hin argamne Maryamaa kennu, anallee naaf kenna ka jedhu qabate. Kanaaf qaama yunaaji Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa fi jawfi leyli. Halkan ka'ee dhaabatee mihraaba, mihraaba jechuun bakkee musallaa imaamni dhaabatee itti salaatuun mihraaba jedhan. Kadhaa tana itti oofe. Maal jedhaan? Yaa Rabbi hablii min ladunka dhurriyyatan xayyiba, ey waladan mubaarakan taqiyyan saalihan radiyyaa. Akkuma manguddittii tanaa Maryamaan kennite, manguddittiin Maryamaan deette umriin isii odon dahin gara gartanii dhumaa gaye. Isiilleen allaatticha agartee yaa Rabbi jettee kadhattee Rabbi Mariyamaan kenneef. Rabbiin Mariyamaan Aala Imraanii kenne, anallee ilmoo ni kennaa ka jedhu, yaa Rabbi ilmoo saaliha naa kenni jedhee akkasitti kadhate jecha. Hiba hablii jedheen. Hibaa jechuun maali? Yoo kadhatan waan deebii hin qabne ka namaa kennu jecha. Yoo kadhatan waan deebii hin qabne. Deebii jechuun ka gartanii sirraan deeffanne jecha. Badhaasa sii kennu, badhaasa. Wanti badhaasaa sirraan fudhatamtu. Yaa Rabbi ilmoo saaliha, ilmoo gaarii hibaa naa godhi jedheen. Badhaasa naa kenni jedheen. Ati kadhaa namaa dhagayaadha. Inni akkana jedhee kadhatee jennaan فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة، ملائكان إسات للبد، ملائكان إسات للبد زكريات. ملائكان تني جبريل مران إسا أكا جمهور مفسر توتا جدتي جبريل ملائكة جدي لفظي جمعيتي ولي دبته في تعظيما لشأنه حال إسا قدس راب. جبريل كانت يو رئيس يوكان دربوا ملائكتاتي. كناف ملائكون جدي دبته وهو قائم حال إن دابتا تهين اتلالب، وهو زكريان حال مالتون قائم يصلي في المحراب. بك محرابا كان دابته صلاة. بك محرابا جتون يعني موقف الإمام من المسجد يسمى محرابا. بك كان دابته إذا صلاة ملائكان إذا دعائي كرته صلاة ربي تتضرعته اتلالبته. ما جتين أن الله يبشرك، ربي سبحانه وتعالى يبشرك سجمتشيسا ilma deetta, ilma argatta jechuudha. Jaartiin tee ilma sii deettii jedheeni malaayikichi isa gammachiise. Yaa salaam. Anna Allaha yubashiruka maaliin? Biyaxyaa, Yaxyaadhaan si gammachiisa. Maqaallee itti moggaasee filaan Yaxyaa jedhee maqaa itti moggaafamuun kuni yookaa Rabbitu isaan rahima haadhaa ta gogee masheenummaadhaan ture san Rabbiin jiraachiseeni, yookaa Yaxyaa jedhee maqaa kana itti baasuun qalbii abbaa ta cabxee ilmoo dhabde san Rabbiin isaan jiraachise. Kanaaf Yaxyaa jedhee maqaallee itti moggaaseefi sababaan tasmiyaa isa kana jedha ulamaa'ani. Musaddiqan dhugoomsaa ka tahe mucaan kuni bikalimatin min Allaahi, kalimaa Rabbii Ciisaa itti baane. Ciisaan kalimaa Rabbii wanni jedhameefi Rabbitu kun jechuudhaan isa uume, tahiin isa uume Rabbiin. Kanaaf kalimaa Rabbiitiin waan uumameef, tahii Rabbiitiin waan uumameef kalimaa Rabbiiti jedhameetiniin jecha kanaan yaamame jechaadha. Abbaa malee tahii Rabbiitiin tahe. Kanaaf Nabiyyallaahi Zakariyaan awwala nama Ciisaatti amanee Ciisaa dhugo'oomsee tahe. Nabiyyallaahi Yahyaan. Yahyaan awwala nama Nabiyyallaahi Ciisaatti amanee dhugo'oomsee tahe. Hagam takka garaagarummaa qaban dhaloota keessatti yoo jedhame ji'a jaha qofa. Ji'a jaha Yahyaan Ciisaa dura jira. Gaafa Ciisaan dhalatu Nabiyallaahi Yahyaan itti amane jecha isaa dhagahee jennaan. Akkasuma waggaa tokkoo fi walakkaa odoo Ciisaan gara samiitti ol hin fuudhamin Nabiyallaahi Yahyaan ajjeefame. Umriin gaafa san Nabiyallaahi Yahyaan qabu 30 wahi. 30 wahi. Nabiyallaahi Ciisaan alayhi salaam isa boodaan dhalate jechuu. Isa boodaan dhalate jechuudha. Kanaaf musaddiqan bikalimatin min Allaahi jecha Rabbii kalimaa Ciisaa ta Rabbiin kalimaa isaatiin kun tahi jedheeni isa uume sanitti dhugoomsaa, isa dhugoomsaa isatti amanaa ka ta'e, wa sayyidan hayyuu beekaa namaa ka ta'e, wa hasuuran dubartiirraa uf qabaa ka ta'e, wa nabiyyan nabiyyii Rabbii, min assaalihiin warra gaggaarii irraa ka ta'e jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Amma kun hundinuuyyuu Nabiyyallaahi Zakariyaa innu Nabiyyallaahi Yahyaa faarsuudha. Rabbiin ol aane waa meeqaan isa faarse? Awwalan Nabi Ciisaatti ni amana. Saaniyan sayyida hayyuu namaati, beekaadha, bareedaa namaati. Sadaffaa hasuura, hasuura jechuun nama dubartiitti hin dhaqne, dadhabbiif odoo hin tahin uf qabuudhaan. Hagam sadihi? Afraffaan nabiyyiidha, shanaffaan saaliha, nama gaariidha. Hasuura jedhe yookaan diliirraa uf ittisa, takkaatu dilii hin dalayne jedhan. Dalaguu dhiisii inuuyyuu hin yaanne jedhan. Nabiyyallaahi Yahyaan garuu ni ajjeefame. Qaala ni jedhe. Amma malaykaan kana mara jetteeni gammachiiftee jennaan istifsaara barbaade. Istifsaara jechuun gaafii dhiheesse. Nabiyyallaahi Zakariyaan maal jedhe? Annaa yakuunu lii gulaam. Mee akkamitti ilmoo argadha? Ilmoon akkamitti naaf ta'a? Waqad balaganiya alkibaru. Haala manguddumni daangaa natti geetteen. Ya'ni waggaa 120 haala gaheen umrii kanaan ilmoo akkamitti argadha? Wamra'atii haati mana kiyyaallee aaqir masheena hin deettu. Isiilleen waggaa hagam? Waggaa 98. Dubartiin waggaan isii ennu dubartiin dhala dhiira dura dhaabdi. Dhiirri zamana dhiirri ummata Nabi Muhammad haga waggaa jahaatamaa waggaa shantamii wahii jahaatamaatti illee ilmoo ni argata, haga torbaatamaattu argatuu ni danda'a. Laakiin dubartiin waggaa 50, 55 haganatti daya dhaabdi. Achi booda yoo naadira taate malee gaalibatti dubartiin hin deettu. Asumaan laalladhaa warri odoon heerumin turtan. Ka yoo namni isin kadhatu dhufe walii filattan. Wayita ati waggaa 20 kudha wahii nama baay'ee sii dhufa. Gaafa waggaa 20 harki tokko ni irrata. Gaafa waggaa 25 30 ati geette walakkaan ni irrata. Gaafa waggaa 35 fi 40 ati geettu homaan hafan faata. Gaafa ati odoo heerumee jettee barbaaddu namni hin jiru, akkam goota? Kanaafuu laalladhu jechuu barbaadeeti. Qaala kadhaalika amriin akkasanii, Rabbiin erga ilma sirraa uuma siin jedhe, qaala kadhaalika Allaahu yaf'alu maa yashaa, Allaahu Rabbiin yaf'alu ni hojjeta maa yashaa'u waan fedhe. Wanni Rabbiin dadhabsiisaa takkalleen hin jirtu. Qudraa isaa irraa Ciisaa haadha malee enu abbaa malee haadharraa uume. Abbaa malee haadharraa uume. Tayyib. Reefu haasawa keessatti Nabiyyallaahi Yahyaa fi Zakariyaa enu Nabiyyallaahi Yahyaa fi Ciisaa kamtu dura isinin jedhee tureeyyu? Yahyaatu Zakariyaa. La. Yahyaan Ciis ji'a ja'a ciis dura dursettan. Eessatu dura jettan? Lakki. La. Yahyaatu dura jedhe. Yahyaa dura. Akkasuma. Yahyaatu dura. Zakariyaan ka du'aa'ii kadhate yeroo nyaata Mariyamaan biratti arge. Akkasii miti? Ergasii Rabbiin kadhatee Rabbiin ol aane Yahyaa isaa kenne. Odomaa inni akkasitti jiru Nabiyyallaahi Iisaan dhalate. Iisaan waa'ee nabuwwummaa argate irraa dubbannaan Nabiyyallaahi Yahyaan itti amane. Akkas jarri ilmaan adaadotaati. Jarri ilmaan adaadotaati. Yahyaatu Iisaa dura akkasi. Yoo Iisaatu Yahyaa dura ka jedhullee taate akkas odoo hin ta'in Yahyaatuyyuu Iisaa dura. Dubbiin akkasi. Tayyib. Qaala rabbi ij'al lii aaya. Amma gaa milikkata gaafachuutti seene. Mee ni argatta naan jette si dhugo'oomsaa yaa rabbi, hawwii qabaa laal ilmoof. Hawwii qaba. Namni ilmoof hawwii qabaachuun bareedaa bar. Qaala rabbi ij'al lii aaya. Mee milikkata naa godhi kaa. Haati mana kiyyaa ulfaahuu irratti yookaa ilma garaatti qabachuu irratti milikkata wahii naa godhi mee jedheen. Qaala Rabbiin aayatuka milikkanni kee ka ati beeytuun allaa tukallima annaasa nama dubbisuu dhabuudha thalathata ayyaamin bulii sadihii halkan wajjiin bulii sadihii. Nabiyallaahi Zakariyaan namaan hin dubbatu. Namaan hin dubbatu jechuun zikrii Rabbii qofa ni godha, sanii achi namaan ni dubbadha jedhullee hin danda'u. Zikrii Rabbii garuu ni godhata. Illaa ramzaa akeekkii malee. Akeekkii ni akeeka, gattaa'e, ol ka'i, koottu, deemii, ishaaraa ni godha. Laakiin afaaniin itti dubbatee koottuu waan akkanaa fudhadhu waan akkana naa kenni hin danda'u. Wadhkur rabbaka kathiiraa, Rabbii kee zakkari hedduu, wasabbih, salaati Rabbii keetiif, bilcashiyyi wal ibkaar, bilcashiyyi galgalaa fi wal ibkaar ganama, ya'ni awaakhira annahaari wa awaa'ilahu, ganamaa galgala akkasitti Rabbii keetiif ibaadaa godhi jedheen. Laal, namni ilmoo barbaadu asumarraa maal arganna? Namni ilmoo barbaadu awwala Rabbiin kadhachuu. Argitee? Wayita kadhatu maal jedhee kadhata? Yaa Rabbi ilma naa kenni, yaa Rabbi ilma naa kenni qofa jedhaa? La. Yaa Rabbi ilma saaliha naa kenni jedhee kadhata. Lammaffaa maal dalaga? Ibaadaa godhata. Hin salaata. Ibaadaan Rabbii isarratti qadaa tahuu hin qabdu. Namni ilma saaliha barbaadu. Ilma horuu qofaa mi bar. Ilma saaliha jechuun ka mana keessatti raahaa ittiin godhan. Ijoolleen jiraattee manaa gadi yaa'uu qofaa miti bar. Jiraattee manaa gadi yaa'uu odoo hin tahin, ilma saaliha ka abbaa qajeelu, ka haadhaa qajeelu, ka yoo mana seenu qalbiin gab itti nama jettu. Ilmoo akkasii argachuudhaaf du'aa'ii tana barbaachisa laa. Xaayyib. Hujiilleen hujii ibaadaa kana jecha. Itti aansee maal jedhe? Wa'idh qaalatil malaa'ikatu yaa Maryam, amma seenaa biraatti nuu dabre, taa Zakariyaa fi Yahyaa achumatti dhiise. Eega sanii amma seenaa Maryama haadha Iisaa dubbachuutti seene. Wa'idh qaalatil malaa'ikatu, ummata kanaa himi mee seenaa akka wayita malaayikaan jettee, Jibriilima kunillee, yaa Maryam, yaa Maryamiyoo. Maryam jechuun maalidha jenne as dura? Gabrittii Rabbii jechaadha, ta Rabbiin gabbartu. Inna Allaha astafaaki, Rabbiin si filatee jiraaya. Inna Allaha, Rabbiin, isxafaaki, si filate. Yaa salaam! Ey ikhtaaraki wa xahharaki, si qulqulleesse ilmi dhiiraa karaa maleen sitti kalaahuurraa. Akkaataa dubartiin aadaan isii itti dhufutti isitti dhufuu irraa. Akkasuma dhiiga dhalaa ka dubartiin yeroo deettu dhiiydurraa. Maryama alayha salaam aadaan ittiin dhufu, cudriin ittiin dhufu. Guddifni isiillee guddisa ajaa'ibaati. Wa anbatahaa nabaatan hasanaa jennee kalee qaraanee miti. Waan ijoolleen ji'a jahatti guddattu isiin halkanuma takkatti guddatti jedhan. Daddaftee daddaftee guddatti. طيب، وطهرك واصطفاك، si filate Rabbiin، على نساء العالمين، dubartoota caalamaa irra jechuun dubartoota namoota zamana keessan jiru irraa. Maaliifi? Odoo dhiirri biran gahin dayuu isii qofatu argame. Odoo dhiirri biran gahin, bishaan dhiiraa irraa odoo hin tahin, jecha Rabbiitiin dubartiin deette Maryama qofa gaafa kana caalama hunda jecha yookaan caalama zamana sanii irra jedhan. Yaa Maryamu, yaa Maryami oo, iqnutii lirabbiki, Rabbii kee ee jedhi. Dhaabbata yeroo dhaabbattee Rabbii kee kadhattuu dheeressi salaata kee keessatti. Jecha kana Rabbiin isii ajajee jennaan Maryama maal goote? Haga koomeen isii iitoytutti dhaabatte. Haga koomeen isii iitoytutti dhaabatte. Wasjudii, Rabbii keetiifillee sujuudi, warka'ii ma'a raaki'iin, rukuu'a godhi warra rukuu'a godhu, salaati jecha, salaata warra salaatu wajjin. Amma dubartiin salaatul jama'aa numa salaatti jecha laal. Salaatul jama'aan durillee ni jira, ammallee ni jira, garuu waajibaa miti, sunniyyoomaan salaata jama'aa ni salaatti. Warka'ii ma'a raaki'iin yookaan warka'ii dura maaliif wasjudii durse? Waawattiin tun tartiibaayyuu miti jennaan gaafa kana hin durfamne. Ma'anaan kanaa rukuu'a godhii sujuudallee godhi jecha, sujuudatu booda aanaa, rukuucni awwala. Kanaaf rukuu'a godhi sujuudallee godhi jecha ma'anaan kanaa. Dhiiraa fi dubartoota Rabbii salaatan wajjiin salaati. Jama'aa sagadi jecha. Dubartiin jama'aa yoo argatte sagaduu ni qabdi. Rakkoo hin qabu. Ufillee walii jama'aa ni taati. Dhiira duubaanillee dhaabattee jama'aa taatee ni salaatti dubartiin. Laa maani'a fi dhaalika. Warka'ii ma'a raaki'iin. Dhaalika min anbaa'il ghaybi. Dhaalika kuunnoo sun oduun amma haasofne ka Zakariyaa, ka Yahyaa, ka Maryam, ka Iisaa kun hundinuuyyuu min anbaa'il ghaybi oduu isinirraa fagooti yaa warra Arabaa. Yaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Arabarraa dubbiin kun fagoo, quba hin qabdu Arabni. Nuuhiihi ilayka, nutuuyyuu sitti beeysisa godhee ati beeyte malee. Seenaa kana, seenaa Zakariyaa, seenaa Yahyaa, ka Iisaa, ka Mareemii kana nutu beeysisa sitti godhee wahyiidhaan ati beeyte. Wamaa kunta ladayhim, isaan bira ka jiraattu hin taane ati yookaan ka jirtu hin taane yaa ashrafal khalqi Muhammad, eenyuun bira? Zakariyaa fi warroota isa wajjiin Beeytal Maqdis keessatti wal morome san. Maal jedhanii wal moroman? Wamaa kunta ladayhim idh yulquuna, wayta isaan darban, aqlaamahum, qalama isaanii, qalama hixaa. Eennuu bu'aa hixaan irratti wal lolan jennee miree kaleessa garaane? Zakariyaan adaadaan isii na jala jirti, natu guddisa jedha. Kun ammoo ilma imaama keennaati, nu biratti haa guddattu jedha. Kanarratti wal dhaban. Aakira maali walii galan? Hixaa buufannee namni hixaan bu'eef haa fudhatu jecha irratti walii galanii laga dhaqanii lagatti hixaa gadi darbanii kama Zakariyaattu yeroo sadi irra oole. Gaafa isaan akkasitti idh yulquuna aqlaamahum, qalama isaanii bishaanitti gadi darbanii hixaa buufatan san ati bira hin jirtu achi yaa ashrafal khalqi. Nabiin keenya wajji jiraniire? Hin jiran, hin dhalannee kunoo isaan warra Qureeshiiti. Ayyuhum yakfulu Maryam, kami isaaniitu Maryamiin ufitti qabee guddisaa irratti wayita hixaa buufatan bira hin jirtu. Wamaa kunta ladayhim, ati isaan bira hin jirtu, idh yaqtasimuun, wayita isaan wal dhaban kafaalaa isii keessatti. Kanaaf oduun tuni oduu gheybaati, sitti himne, seenaan isaanii kanaa jedhee Nabi Muhammaditti himaa jira Rabbiin subhaanahu azza wa jalla. Amma gaa eega waa'ee Mariyamaa geessine, waa'ee Ciisaa dubbachuudhaaf nuu jalqabe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa idh qaalatil malaa'ikatu, ammas himi ummata kee kanatti seenaa waytaa malaa'ikaan jette, yaa Mariyam, yaa Mariyam yoo gabrittii Rabbi, inna Allaha yubashshiruki, Rabbiin si gammachiisa, bikalimatin minhu, jecha isarraa taateen, ismuhu, maqaan isaa ka kuni Rabbiitiin, jecha Rabbiitiin uumamu suni, almasiih, haqaa, Ciisaa ibnu Maryam ka ta'e. Haqaa jechuun maali? Isaa kanatu Masiih jechuun kun laqaba Ciisaati. Ma'anaan isaa immaa yoo akka Abraaniyyaatti ilaalle isa barakaa jecha, ilma barakaa. Masiih jechuun yookaan ma'naan isaa isa dhugo'oomsaa jechaadha. Yookaan Masiih jechaan isatuuyyuu nama ballaallee haqee barasallee haqee Rabbi isaan fayyisa. Kanaaf Masiih jedhame. Yookaan koomee isaattuuyyuu faanti jalli dhooqan qabdu. Faanti jalli dhooqan qabdu, mamsuuh mamsuuh. Faanti namaan dhooqattii miti garri gadi aanu. Ka isaa dhooqa san hin qabdu jedhan. Kanaaf Masiihi jedhaniiyya. Ciisaa ibnu Maryam, Ciisaa ilma Maryam ka tahe inniin sun. Haadhaan himame as teetti. Waan abbaa hin qabneef haadhaan himame. Odoo abbaa qabaate ilmi abbamaan himama. Wajiihan fi dunyaa wal aakhirah. Wajiihan fi dunyaa wal aakhirati. Ulfaataa kabajamaa ka tahe duniyaa fi aakhiraattillee, ka Rabbi isa kabaje maaliin? Nabiyyummaa isaa kennuudhaan, namoota silaa jiran isa caalchisuudhaan duniyaatti, aakhiraatti hoo shafaa'aa isaaf kennuudhaan, darajaa isaa jannatatti ol fuudhuudhaan, wa minal muqarrabiin, warra sadarkaan isaa ol aanaa malaa'ikaa keessatti ol fuudhame, samii keessatti yookaan muqarrabiina jechuun immaa gara samiitti ol fuudha ol fuudhamuudhaan muqarrab tahe, wa immaa Malaayikaadhatti waa hiloomuudhaan muqarrab ta'e. Haga har'aatti Nabiyyallaahi Iisaan ni jira. Aakhira zamanaa gadi bu'ee shari'aa Nabi Muhammadiin murtii godha. Wanti inni hojjatu gaafa san namaan salaatuu, mu'mintootaan shari'aa Nabi Muhammadiin murteessuu, karkarroo fi booyyee bakka jirutti fixuu, gibira namni gartee walirra kaahee wal nyaatuun kana lafarraa balleessuu, taabota lafarraa caccabsee fixuu kana hojjata gaafa san. Islaamummaa takkattiitti haga namni deebi'utti yeroo san. Gaafni inni dhufu alaamaa qiyaamaa gurguddoo irraayi. Ya'juujii ma'juuj dhufanii achi dura Dajjaal dhufee Dajjaalin namni ajjeesu Nabiyyallaahi Iisaadha. Dajjaal dhufee Makkaa fi Madiinaa malee gandi inni hin seenne hin jiru. Dajjaal, Al-Kadhaab, Rabbi nutti hin baasini haala nuti jirruun. Dajjaal kun badaadha. Sharrii aakhiraati jedhan Rasuulli. Rasuulli Rabbi gaafa tokko sahaabaa akkaan sodaachisan waa'ee Dajjaal itti himanii akkuma waan mana duuba taa'aa jiraa jennee haga nuti yaadnu takka jedhan sahaabaan. Manuma kana duuba jira Dajjaaliin kun. Alaamaa qiyaamaa baay'ee dubbatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Alaamaa qiyaamaa sanirraa Jaziiraa Arabaa tanatti ganda silaa tawhiidaa kanatti dubartiin sirbiti jedhan. Duyda duuba ofii micciirte. Takkaa dhageettanii isin amma maalitti jirra? Ka'baa Rabbii biratti maali jirra? Ilaa haadha alhaddi. Alaamaa qiyaamaati kun. Haga namni yastahilluuna alhira walhariir faaya uffatuun homaa itti hin fakkaanne. Alhira, zinaa dalaguun homaa itti hin fakkaanne. Ambi maali jira amma mee? Jaarsaa jaartiin hayaa'a qaban arra sooshaal miidiyaa irratti bahaniitiniin maaltu hafe maa maaltu hafe? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Laa siyyamaa ummanni gartanii yoo diinaarraa fagaate akkatti inni badu laala. Rabbi rahmata nu haa godhu. Dajjaaliin booda Ya'juuji Ma'juuj dillee ni dhufanii. Ya'juuji Ma'juuj bulguu jecha. Ya'juuji Ma'juuj ummata nama nyaatu, ummata bulguu. Waan lafarra jiru mara lafaa fixanii, nyaatanii fixanii dhugan, wanni jiidhaan takka lafatti muyni marti lafaa dhuma nyaattee fixxee Ya'juuji Ma'juuj bulguu. Wanti waan hirriba nama dhooggaati yoo waa'ee jaraa haasawan. Ummanni kunniin ummata baay'ee hattaa nikuleerii maalii wanni jedhan kun takkattiin isiin dalaytu. Hin hojjetu tokkochi madaafaan dhahaa xiyyitii tokko isaa walaa maalii wanni takka hin dalaytu gaafa isiin dhufte. Yaajuuji ma'ajuuj. Wahum min kulli hadabi yansiluun waqtaraba alwa'du alhaqqu. Gaafa san qiyaamaan dhugaadhaa dhihaatte jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ibidda fa'atu burkaanoo burkaanoo fa'atu argama. Burkaanoon amma dheengadda biyya keennaa dhoohe sun biyya kam gahe? Adaniin jira amma Yamanii kana keessaa inni dhoonaan kalaas alaamaan qiyaamaa gugurdaadha. Ukkaamamee taa'aa jira sun amma. Achiin booda laal. Alaamaan qiyaamaa gugurdoon mudciixad jechaa keessatti kan ramadamtu mudciixad. Mudciixad jechuun laal aduulleen karaa maseente kanaan ol baati. Dajjaal illee ni baha. Ciisaa ibnu Maryam illee samii gadi bu'a. Ya'ajuuji ma'ajuuji illee bakka jiranii yaa'an. Warri har'a gartee dhokateetiin hin jiru kuni mumkin gartanii kalaahan gaafa nabiin keenya jiran sanuu Rasuulli quba akkana walitti godhanii hagana takka qaawa banatan jedhan. Ajajaan isaanii yoo isaan as yaa'u ka'an dacha'aa bor itti dachaanee baafnaa jedhee ni dacha'an. Waytee ganama dacha'an lafti sun ni cufamti. Saddiin gaafa Zulqarneen itti cufee. Borumta gaafa aakhiraa maal godhan Rabbiin jalaa banaa didiisaa as yaa'an eboo ufii guuratanii waan jiraa mara guuratanii waraan nama dachiirra jiru mara muuxuut godhanii lafaa fixan. Bishaan dhuganii lafaa fixan. Bahara warri mataan duraa bahara dhaqe fixatee warri duubaa dhufe dur dur ija tana bishaan jiraatuun oolu waliin jedhan sadarkaa kana lafarraa fixan jechaa waa. Eegasii waan lafaa fixanii warra samiillee hin ajjeefna jedhanii asii ol darbatan yaa. Tamaam suuratu suuraa asiin dura qara'uudhaaf teennu suuratu kaafiin faa keessatti qara'uudhaaf deemna. Insha Allahu ta'ala amma wanni nuti irraa kana kaafne waa'ee Ciisaati. Ciisaan alayhi salaam aakhira zamanaa ni bu'a ni jira haga ammaa gaafa inni gadi bu'e qiyaamaan dhiyaatte odoo inni akkasitti jiru lallabni godhamaa inni ni du'aa. Mu'mintoonni illee bubbeen bubbiftee, mu'mintoonni, namni mu'mina tahe lafarratti hin hafu. Tokkochi isaa lafarratti hin hafu. Nama iimaana qabu bubbe matuu ruuhii keessaa fuudhee taraan. Eenyu walitti hafa? Warri gartanii hayaa hin qabne, warri Rabbiin hin beeyne, warri bakkuma argetti wal nyaatu, warri bakkuma argetti wal koru, warri gartanii akkuma Rasuulli Rabbii jedhan namni karamarratti akkuma fedhan tayan. Bara karaa irratti jechuun isin karama shaari'aa kanallee hin godhina, onlaayiniin kunillee karamaa bara namni isin argaa jiraa maal hojjettu. Hayaa'ni fixamee, dubartiin hayaa qabdu hayaa ofirraa fuutee, ulfinni irraa fuudhamee xiqqaattee, dhiirri gartee kabajaa qabdu, dhiirri silaa dhiira jedhamte xiqqaattee salphattee, qiyaamaan gaafa san ni buuti. Amma alaamaa qiyaamaa irraa waa baay'ee argaa jirra. Alaamaa xixiqqoo. Alaamaan xixiqqoon baay'eedha ta amma argamte. Baay'eedha. Zamanuma keenna kanaa ka argamte. Duraan nuti wayta ijoollummaa qabnu kusuufa aduutii fi kusuufa ji'aa hin agarre nu. Oduu nutti himanii kitaaba keessa qaraane malee. Eeguma nu gugurdanne kana yeroo meeqa kusuufe jiini? Kusuufni baay'achuun, dachiin socho'uun baay'achuun, dachiin namaan cituun, balaan lolaa biyya maratti qabatee biyyi gartee nagaa dhabuun, barakaan waan nyaatanii dhugan keessaa fuudhamuun, wanti marti qaala'e ka jedhan kun waan biraatiif isinitti fakkaatte? Alaamaa qiyaamaati kun. Wanti marti qaala'ee zayitii bitachuu dadhabne alaamaa qiyaamaati. Barakaan duniyaa keessaa fuudhama. Birriin si bira guutuu kiishii baattee hin dandeettu fi waamaan bitattuun. Hada kulluhu barakaan keessaa fuudhamuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya, qiyaamaa dhufaa jirtu maal goonaa? Gartanii uf xiqqeessinee Rabbii keennaan wal dhabnee galti silaan ooltu kalooynee jirra. Maal goonaa Rabbii wal dhabna? Maal goonaa wal nyaanna? Maal goonaa wal xiqqeessina? Maal goonaa wal salphifna? Obboleessi obboleessa maa nyaata? Obboleessi obboleessa maa xiqqeessa? Obboleessi obboleettii maa salphisa? Abbaan maa of salphisa? Abbaan ofii isaatii maa of salphisa? Maa of xiqqeessa? Rabbi rahmata nu haa godhu. جزاكم الله خيرا ونكتفي بهذا القدر وأسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد. Yoo gaafii qabaattan isin keessummeessaa, yoo gaafii hin qabaatin nagaa Rabbii keessa jiraadhaa isinin jedha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.